Itti yaaddee fiduu qabda turte kaa? Tole, waanuma maraafuu galgala fideen dhufa. Hangasittoo? Achi taa'ee hirkadhuu na eegi. Surmaayyuu qoosaa jirtaa? Anaa mitiim, situ qoosaa jira. Ani immoo qoosaadhuma keen qoosaadhaan siif deebise malee. Nagaan turi. Na argitammoo yoo anan qoricha sin qotin ani firii miti. Badaalaan miidhini nama limana dhokadhee dhufee tansi wajjin buda bareedduu biyya koo wajjin haasofna akkatti mi'aawu jaalalti kana beesota gaggabaan qaba dhungannaan akkaataa qaba santammaa lafti dukkana shaamaa kee jala kubbana Akkamam sitti fure? Eeyyee homaan jedhamu manaaf wayya. Yoo sitti furuu baate mana yaalaa deemna. Lakki na dhiiseera dhugaa. Ati nama gaariidha. Dhugaa baay'ee galatu. Kana hundammoo maalan siif godhe? Kanarrammoo isa kana eenyutu namaaf godhe? Bara isa kufee kaasurra suura kaasuuf ariifatu. Bara kana keessa kan akka kee argachuun waan guddaadha. Akkasumaan jedhiin. Gocha namoota tokko tokkoof jettee nama namummaaf gaarummaan itti dhaga'amu hunda walitti qabdee maqaan balleessin. Amma dhiiseera. Dura akkas jedhee yaadan ture. Amma garuu namni namummaaf gaarummaa qabu jiraachuu isaa amaniin jira. Eeyyeen ni jira. Namummaan gaarummaadha. Gaarummaan immoo ofiifi. Yoo gaarii namaaf yaadde deebisaa kan argatu suma mataa keeti. Kanaaf namni garaaf itti jabaatatte yaaddaare. Namoota baay'eef kun hin galleef gaarummaarra hammeenya yaadu jechuudha. Eeyyeen akkasi. Amma manaan si ga'u moo ofiin galta? Dhiifama asin tursee miti? Rakkoon qabu. Yoo hin dandeenye manaan si ga'a. Tole, manaanis na ga'uu baatu xiqqoo na gaggeessi. Yoon si dhiphisuu baadheef. Tole, rakkoon qabu. Ka'i. Afachu kophee kee godhu.